biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee bichaaroo ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee dambi ijoollee gimbii gubbaa ooftuu xiyyaaraati yeroo hunda ooftuu xiyyaaraati. Ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee bichaaroo ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee dambi ijoollee gimbii gubbaa ooftuu xiyyaaraati yeroo hunda ooftuu xiyyaaraati. Ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee bichaaroo ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee dambi ijoollee gimbii gubbaa ooftuu xiyyaaraati yeroo hunda ooftuu xiyyaaraati. Ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee bichaaroo ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee dambi ijoollee gimbii gubbaa ooftuu xiyyaaraati yeroo hunda ooftuu xiyyaaraati. Ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee bichaaroo ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee dambi ijoollee gimbii gubbaa ooftuu xiyyaaraati yeroo hunda ooftuu xiyyaaraati. Ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee bichaaroo ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee biyya keenya ganna ganna nattu bishaaniiti ganna ganna nattu bishaaniiti ijoollee dambi ijoollee gimbii gubbaa ooftuu xiyyaaraati yeroo hunda ooftuu xiyyaaraati.
baay'ee singalateeffannaa keessummoota keenya kabajaa egaa hamilee gaadhaan nu simattanii jirtu baay'ee singalateeffannaa kabajamoo ministeera muummee federaalawaa dimokiraatawaa riippaabilika Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed itti aanaa ministeera muummee fi akkasuma ministeera dhimma alaa Itoophiyaa obbo Dammaqa Makonnin pirezidantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa kabajamoo giiftii duree Zinaash Taayyaachoo kabajamoo ministeerotaa fi deetawwan ministeerotaa hooggantoota federaalaa fi akkasuma hooggantoota naannolee hooggantoota paartii badhaadhinaa daayireektara olaanaa abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa injiinar Haabtaamu Tagany kontiraaktaroota fi gorsitoota kabajamtoota abbootii gadaa kabajamtoota maanguddoota biyyaa kabajamtoota abbootii amantaa dargaggoonni dubartoonni fi jiraattonni naannoo kanaa akkasuma hirmaattonni waltajjii kanaa baga gara sirna daandii jalqabsiisuu daandii aspaaltii konkiriitii asii egaa akkuma argitan Dambidolloo Muggii Doollaa geessu gara sirna jalqabsiisuu kanaatti baga nagaan dhuftan isiniin jenna ayyaana gaarii baga nagaan dhuftan የዘመናት የህዝቦች ጥያቄ ምላሽ ሊያገኝ ምርቱን ይበልጥ ሊያወጣ ከሀገራችን ጸጋዎች አንዱ የሆነው ግዙፍ የሆነው የዶሎ አዶ ሙጊ ዶላ የዲዛይንና ግንባታ ኮንክሪት መንገድ ግንባታ ሊበሰር ከፍተኛ የሀገር መሪዎች በመካከላችን ተገኝተዋል። ክቡር የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ፣ ክቡር አቶ ደመቀ መኮንን የኢፌዴሪ ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትርና የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር፣ ክቡር የኦሮሚያ ክልል ርዕሰ መስተዳድር አቶ ሽመልስ አብዲሳ፣ ክቡራን ሚኒስትሮች፣ ሚኒስትር ዴታዎች፣ የፓርቲ ኃላፊዎች፣ ከፍተኛ የሥራ ኃላፊዎች የእናንተን ብስራት እውን ሊያደርጉ ታላቁን ቀን ሊያበስሩ በመካከላችን ተገኝተዋል። ታላቅ የምስራች ቀን ነው። መንገዱ እውን የሚሆንበት ቀን ነው። አብረን እንሰራዋለን። egaa sagantaa adda addaa qabnaa kanaaf egaa sirba tokko asumaan isin biraan geenye sana booda immoo gara qophiilee keenya hafaniitti egaa kan walitti deebinu ta'a bashannana gaarii isiniif haa ta'u የባህል ቡድኑ ያዘጋጀልን ሙዚቃ ረፍት አለ ወደዛው እናመራለን ታድርማዱ ባጋዴ መታኬ ቢያምሩማያዱ bagayade yadiro jedime dabalime sararime mata durmadu gagga bagade mata ke biyab durmayadu bagayade yadiro jedime sararime dabalime gerar jayulami ko tani malangera tano yada yelalai akara gurba tani malangera tano yada yelala namni gerare gumne namni gerare gumne vadda sayo khojra namni gerare gumne kellem ko gubajra namni gerare gumne ana ayato namni gerare gumne doromia sojro doromia kojrai esho takatul madera lammi ko takatul madera takalla made bisana kami tiravinyo takama timangudoi akana gurba takama timanguddo mangudo sayo ame mangudo kellem ame mangudo lo ame senaba de bisai senaba de bisa tada ba de biso duda ba de bisai Oto finyon jiruti lammi ko tu finyon jiruti finyore ran jiruti mali pada gangong ko kabetani damale anayatu Oto samni ko jiru tu oromon jiru mali pada senang ko mali pada dudang ko mali pada adang ko akas korme mali pada adang ko duet hambara male esho
nyaata lammii koo leenci duruu foon nyaataan utuu soo giddaan nyaatee tuqeedhaadhaa cuubatee takkamaa nyaatu laata. Tuqeedhaadhaa cuubatee takkamaa nyaatu laata utuma tokko taanee tutuma walii gallee yooneessa keenya laata yooneessa keenya laata yooneessa keenya laata. Sabab sablammini dudhabe aadaasa seenaa isaa waalamee badee maalummaasa kunoo akkanatti ba'ee waltajjiitti ba'ee aadaasaa mul'isa. Sum chami Yatubbaabora yommuu ramaan Bachangar maamte gonni koodhaan Kojeemnaan babbareenaa yoo sirba maali yoo sirba maali Kojeemnaan babbareenaa yoo sirba maali yoo sirba maali Ayee mooqa nyaadhaa yoo muura maali Yatubbaabora yoo muura maali Mooqa nyaadheen beekuu yoo muura maali Yatubbaabora yoo muura maali Ka'een goota faarsaa yoo muura maali Yatubbaabora yoo muura maali Goota faarteen beekuu yoo muura maali Yatubbaabora yoo muura maali Bachangar maamte gonni koodhaan Tokko jeemnaan babbareenaa yoo sirba maali yoo sirba maali Jeemnaan babbareenaa yoo sirba maali yoo sirba maali Yaare oma ofe Ayadure oma ofe Ayadure oma ofe Ayadure oma ofe Birro kashaye oma ofe Ayadure oma ofe Nagalana shishi oma ofe Ayadure oma ofe Innufte laminko oma ofe Ayadure oma ofe Nagarana shishi oma ofe Ayadure oma ofe Dure oma ofe Durtu oma ofe Dure oma ofe Durtu oma ofe Dure oma ofe Durtu oma ofe Hapa Yase yase raka Yase vado Yade raka Kofti gamoti Ina dujuta Yokasiyado Nirbatan fuzo Kesa minani Nimi marob daga Kesa garani Balagese Balalado Malagese Mafayado Kanjiki jirvi Wabera lacha Asiki sifir korme Sobdera waka Asiki jirvi Wabera lacha Asiki sifir korme Sobdera waka Sobdera waka Namako Sobdera waka Sobdera waka Namako Sobdera waka Sobdera waka Namako Sobdera waka ገለቶማ ውልፋዳ ገለቶማ ስንጀላ ኤረርሳን ያቀረቡልን የባህል ቡድኑን እጅግ በጣም እናመሰግናለን። ኤጋ ሀዊሶን በከልቻ ቄለም ጌረርሳ ባዬ ነማ ሀወቱ ነመቲ ቶሉ ሴና ሄድ ኦፍ ኬሳ ቀበጋ ኑብራን ጋሃኒ ጅሩ ኢሳኒፍ ሐምሌ ከናፍ ያመለ ከነቲያን ሱዳን ኤጋ ካዳ ኬኘቲቲ ዮካ አካ አዳ ኦሮሞቲቲ ስኒ ቶኮ ዮ ጀልቀመው ኤጋ ማንጉዶተን ጀልቀመው ዋን ተኤፍ keessummoota keenya garna affeeruudhaan duratti maanguddoonni gara kanatti dhufanii eebban akka nu jalqabsiisan garanatti isinis immoo akka nuuf simattan isinin jenna. ፕሮጀክቶችን ጀምሮ ማስመረቅ ያውን በፍጥነት በብልጽግና አስተሳሰብ የምታዩት ነው። ይሄ ደግሞ የሚሳካው የሀገር ሽማግሌዎች አባገዳዎች በምርቃትም ስለሚያግዙ ጭምር ነው። ወደ መድረክ መጥተው በምርቃት ፕሮግራማችንን እንዲያስጀምሩልን በምርቃት ይሄ ፕሮጀክት ደግሞ እውን እናደርገዋለን። በአክብሮት ተቀበሉልን። uumaaf uumamni waaqa lafti sa'a namti xinnaa guddaan jaarsoliin biyyaa abbootiin amantii bulchitooti biyyaa
eegdoti biyyaa qeerroof qarreen na hokkalchaa isinis hokkalaa waaqa uumamaa waaqa jechaan kan hundaa lafa jechaan kan hundaa waaqa salgan booranaa waaqa sagaltamman garbaa waaqa torban bareentummaa waaqa ciicoo gurraattii waaqa garaa gurraachaa waaqa borkuu gurraachaa gungumaa garaa cabbii tokkicha maqaa dhibbaa limmoo garaa taliilaa nuu dhagayi nuu dhageessu nu owwaadhu waaqa macca shananii waaqa gadaa shananii waaqa odaa shananii waaqa marcuma shananii waaqa bokkuu shananii waaqa shaffee shananii waaqa shanan gibee waaqa sayyoo ja'anii waaqa torbanan filloo waaqa shanan daallee waaqa laaloo arfanii nagaan nu bulchitee nagaan nu oolchi dogoggora nu oolchi irraa gora nu oolchi tolaa bira nu oolchi bakkalcha bakkee nuu godhi bakkee nagaa nuu godhi biyya nagaa nuu godhi wal bira oolchi nu bulchi eebba qabaadhaa nagaa qabaadhaa halkan abjuu qabaadhaa ganama milkii qabaadhaa guyyaa yaada qabaadhaa coqorsa ta'a lafa qabaadhaa urjii ta'a waaqa qabaadhaa waleensuu korma ta'a bu'aaf yaabbii dhorkadhaa ejersa ta'a ejersa gaaraa ta'a dagaagaa ari'aa jalaa baqadhaa jalaa ba'a ari'aa qaqqabaa booji'aa mirga qabadhaa qotaa dilbii tuulaa horaa karra guutaa teessan taa'umsa tolaa ijaajjitan dhaabbii tolaa deemtan tarkaanfii tolaa kana hundumasaa yaa waaqayyo si ajajne miti si kadhannee nuu kadhatami dhumarratti immoo galataaf nu qopheessi keessummata keenyaaf nagaa fayyaa nuu godhi gadaan quufaaf gabbina. Yaa waaqa uumaa ganamaa waaqa hundumaa qabdu waaqa hundumaa qaqqabdu baroota hundumaa keessa nu dabarsitee guyyaa har'aa kanaan nu geessee kana nu agarsiisuu keetiif yaa waaqoo qubaan siif haa ta'u waaqa gadaa shananii ajjeeftu gumaan baaftu kennitu beenyaan barbaaddu qadaadanii sin dhossan kaatanii sirkaan ba'anii yaa waaqsi jabaadha hundumaa kan nu goote misooma kana kan nu agarsiifte yaa waaqoo qubaan siif haa ta'u bakkalchi bakkee haa ta'u bakkeen nagaa haa ta'u ayyallaan dirree haa ta'u biyyi kan quufaa haa ta'u quufi kan badhaadhinaa haa ta'u badhaadhinni kan dagaagu haa ta'u kan fagaate nuuf haa dhiyaatu kan hir'ate nuuf haa guutu kan dukkanaa'e nuuf haa ifu dachee of irratti nu haa baatu waaqni of jalatti nuuf haa laatu kan nu misoomsu waaqayyo haa dhaabu kan nu dhaabuu barbaadu waaqayyo haa dhaabu kan misooma kana gufachiisuu barbaadu haa gufatu biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u inni jalqabbii kana nu agarsiise xumura isaa immoo nu haa agarsiisu waaqayyo ani kanan beekaa inni narra beekaa waaqayyo eebba isaa nuuf haa kennu gadaan quufaaf gabbina. Na of galchaa dhaqaa gala of kalaa gufuunis hin dha'in keessummaan bahaaf dhiyaa walitti iddoo kanatti dhufe nagaa argatu alaamanni isaanii nagaa argatu yaa waaqa garaa gurraachaa tokkicha maqaa dhibbaa limmoo garaa taliilaa gooftaa koo si kadhanna adaraa biyyattii kana biyya Itoophiyaa kaa'isee jedhamtu kana yaa waaqayyo nu eegi bahaaf dhiyatti nu eegi yaa waaq nu eegi warra teessoo irra jiran iddoo sanatti nu eegi yaa waaqayyo kan facaaftan isinii haa biqilu kan isin dubbattan dhugaa haa ta'u kan tamaaru qabxii haa argatu kan nagadu qarshii haa argatu nagaan biyya kana haa ta'u nagaan biyya kana haa ta'u dambidolloon biyya quufaa biyya dhuugaa biyya bunaa biyya dammaa biyya xaafiiti biyya xaafii ta'ee biyya dhuugaa ta'ee biyya quufaa ta'ee fiixaan nuufa ba'u warra karaa eebbisuu dhufanii achumaan nu ilaaluu dhufan kan ammoo waaqayyo teessoo isaa irratti waaqayyo itti naannessee nuufa eegu na of kalchaan isiniin jedhe. እጅግ በጣም እናመሰግናለን። አባገዳዎችና የሀገር ሽማግሌዎችን በአክብሮት ተቀበሉልን።
እናመሰግናለን። ረጅም ዕድሜ ይስጥልን። አችኑ ሲመዳ ኤጋ ከበጃዳኒ ከናፌ ጋ ዳንዲ ከነ ሀራ ወሊን ጀልቀምነ ኢራ ዳንዲ ከነ ሞ ካንቶሙሩ ወሉማኒ ከናፍ ቆጳውማ ከሰንሜ ሀርካኑ አገርሲሳ መንገዱ ልማት የሚሸራሸርበት ሰላም የሚዘንብበት እርስ በርስ ፍቅር የሚያመጣበት እንዲሆን በጋራ ተባብረን እውን እናርገው የሚል መልእክትን ያስተላለፉት እጅግ በጣም እናመሰግናለን። ኤጋ ኩማ ሳንጀራን ኤጋ ወሊን ጀልቀምና ወሊን ጡሙራ ከነቲ አንሱዳን ሞ ኤጋ ዳይሬክተር ኦላና አባታይታ ዳንዲወን ኢትዮጵያ ኢንጂነር ሀብታሙ ተገኝ ገራነት ዱፉዳን ሀላ ኢጃርሳ ፕሮጀክቲ ከናረቲ ዋን ሳኑ እንጀራ ወሪን ደገፈና ሐምሌዳን ሲልሞ ከነመኑ የኢትዮጵያ መንገዶች ባለስልጣን ዋና ዳይሬክተር ኢንጂነር ሀብታሙ ተገኝ አጠቃላይ ስለ ፕሮጀክቱ መረጃ ይሰጡናል። በአክብሮት አካም ጅርት በጋገመደን ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክብርት ወይዘሮ ዝናሽ ታያቸው የቀዳማዊት እመቤት፣ ክቡር አቶ ደመቀ መኮንን የኢፌዴሪ ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትር እና የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር፣ ክቡር አቶ ሽመልስ አብዲሳ የኦሮሚያ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ርዕሰ መስተዳድር፣ ክቡር አቶ ብናልፍ አንዱዓለም የብልጽግና ፓርቲ ጽህፈት ቤት ኃላፊ፣ የተከበራችሁ ከፌደራልና ከኦሮሚያ እንደዚሁ ከደምቢዶሎ አካባቢ የመጣችሁ የሥራ ኃላፊዎች፣ አባቶች፣ እናቶች እንደዚሁም ወጣቶች የዛሬ 25 ዓመት ገደማ በጠጠር መንገድ የተገነባው ለረጅም ዓመታት ጥያቄ ሲቀርብበት የነበረው የዚህ አካባቢ አመራሮች እንደዚሁ የፌደራል ምክር ቤት ተወካዮች ሲመላለሱበት የነበረው የደምቢዶሎ ጋምቤላ ፕሮጀክት በዛሬው ዕለት እውን በመሆኑ እንኳን ደስ ያላችሁ፣ እንኳን ደስ ያለን። ይህ አካባቢ በርካታ ጸጋዎች ያሉበት ብዙ የሰብል ምርት፣ የካሽ ክሮፖች፣ ማዕድናት ያሉበት አካባቢ ቢሆንም የመሰረተ ልማት በተለይም የመንገድ መሰረተ ልማት በብዛት ያልተሰራበት አካባቢ ነበር። ባለፉት 2 ዓመታት ለውጥ ከመጣ ጀምሮ በዲዛይን በጨረታ ብዙ ፕሮጀክቶች ስናከናውን ቆይተናል። በአጠቃላይ ወለጋን ከአጎራባች ክልሎች ዛሬ የምናስጀምረው ከጋምቤላ እንደዚሁ በነቀምት ቡሬ በኩል ከአማራ ክልል ጎጃም፣ ከቤንሻንጉል ጉሙዝ በአዲሱ መንገድ በነቀምት ሶጌ ካማሼ በኩል ከኢሊባቦር እንደዚሁ ከጊምቢ አልጌ ጉዬ መቱ እና ከደቡብ ሱዳን ጋር የሚያወሳስኑ ብዙ ፕሮጀክቶች በአሁኑ ጊዜ እየጀመርን እንገናኛለን። እንኳን ደስ ያላችሁ። በአሁኑ ጊዜ የዛሬን ፕሮጀክት ጨምሮ በምስራቅ በሆሮ ጉድሩ እንደዚሁ በዚሁ ዞን አካባቢ 8 የሚሆኑ ፕሮጀክቶችን እየጀመርን ስለሆነ በዚህ ጊዜ 8ቱም ፕሮጀክቶች በወለጋ አካባቢ በአሁኑ ጊዜ እየተጀመሩ ስለሆነ ወደ ኋላ ቀርቶ የነበረው አካባቢ እናቶች የሚታከሙበት ገበሬው አምርቶ የሚሸጥበት ጊዜ በመድረሱ እንደዚሁ ህዝቦች ከህዝቦች ጋር የሚገናኙበት ጊዜ በስፋት እየመጣ በመሆኑ የተሰማኝን ከፍተኛ ደስታ በአሁኑ ጊዜ ማብሰር ፈልጋለሁ። በዚህ አካባቢ እንኳን በአሁኑ ጊዜ ዝግጁ ሆነው ያሉት ነጫንቃ ጊዳሜ፣ ጉሊሶ ጭልያ፣ ነጆ ጀርሶ ቤጊና ሌሎቹ ፕሮጀክቶች ይገኙበታል። ፕሮጀክቱ 1.6 ቢሊዮን ዋጋ ያለው ሲሆን በእኛ ኢትዮጵያ ከመጣ ጀምሮ ጥሩ አፈጻጸም ያለው ቻይና ሬልዌይ ሰቨንስ ግሩፕ የተባለ የቻይና ኩባንያ የሚያከናውነው ይሆናል። ግንባታውንም ለመፈጸም የ3 ዓመት ጊዜ ተበጅቶለታል። አይኤምኤስ የተባለ የአሜሪካን ኩባንያ ፕሮፌሽናል ኢንጂነርስ ከተባለ የሀገር በቀል አማካሪ ድርጅት ጋር የቁጥጥር ስራውን ያከናውናሉ። ይህ ፕሮጀክት በነገራችን ላይ የሁለተኛው ፌዝን በአጭር ቀን እናስጀምራለን። ሲጠናቀቅ
ጋምቤላን በኤሌባቦር በመቱ በኩል አዲስ አበባ ይሄድ የነበረውን 878 ኪሎ ሜትር 110 ኪሎ ሜትር በመቀነስ በአጭር ጊዜ ከጋምቤላ አዲስ አበባ መድረስ የሚያስችል ፕሮጀክት ስለሆነ በጣም ጠቃሚና ወሳኝ ኮሪደር እንደሆነ መገንዘብ ይቻላል። ጸጋዎቻችን ሀብቶቻችን ብዙ ስለሆኑ እስካሁን ድረስ ብዙም ስላልከፈትናቸው ከለውጥ በኋላ በብልጽግና ጊዜ ብዙ ፕሮጀክቶችን ብዙ አካባቢዎችን ለመክፈት ጠንክረን እየሰራን እንደሆነ ማረጋገጥ እንወዳለን። ለዚህ ግን ትብብር፣ ሰላም ያስፈልገናል። ይሄ ፕሮጀክት በተቀመጠው ጊዜ እንዲጠናቀቅ የወሰን ማስከበር ችግር እንዳይሆን እንደዚህ የጸጥታ ችግሮችና ሌሎች ችግሮች ፕሮጀክቱን እንዳያወቁ ከ3 ዓመት በኋላ ተገናኝተን ወይም ከዛ በፊት እንድንመርቅ ሁላችሁም ትብብር እንድታደርጉልን እኛም በኢትዮጵያ መንገዶች ባለስልጣንና ኮንትራክተሩና ኮንሰልታንቱ ፕሮጀክቱን እውን ለማድረግ በጥራት እንዲጠናቀቅ ጠንክረን የምንሰራ መሆኑን በዚሁ አጋጣሚ ማሳሰብ ፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ። ኢትዮጵያ መንገዶች ባለስልጣን ዋና ዳይሬክተር ኢንጂነር ሀብታሙ ተገኝን በአክብሮት ተቀበሉልን። በርካታ የሀገራችን ክፍሎች እየተዘዋወሩ መንገድን ስለሚያስጀምሩ ህዝባዊ ፍቅራቸውን በዛው ልክ ስለሆነ ቋንቋን እየተማሩ ነው። ይህ ፕሮጀክት ከ3 ዓመት በኋላ ሲጠናቀቅ በኦሮምኛ ቋንቋ ንግግር ያደርጋሉ፣ እርግጠኞች ነን። ኤጋ ሃሳ ጀጀቦ ኢሳን ታሲሰን ኬሳ ጎድኒ ቄለም ወለጋ ጎድና አልቡዶታ ገረገራቲን በዳቴ ታቱሌን dagatamteeti kan isheen turte jijjiiramoota waggaa lamaan kana keessatti mootummaan federaalaa hojiilee gurguddoo hojjechaa jira. mootummaan naannoo Oromiyaattis egaa hojiilee gurguddoo hojjetaatidha kan inni jiru. kanneen keessaa immoo egaa piroojeektiin har'a jalqabame kun tokko waan ta'eef Wallaggi dagatamee ture gama daandiitti yeroo ammaa kanatti hojiilee gurguddaa sochiilee adda addaarraa kan argamnu kan isaan jedhani. kanaaf egaa hojii irra jalqabne kana hojii mootummaan federaalaa birrii biiliyoona 1 tuqaa 6 hojichiisaa jiru kana waggaa 3 keessatti dursinees xumuruu akka dandeenyuuf tumsi keessan baay'ee barbaachisaadha. nageenyi baay'ee barbaachisaadha. isin nu waliin ta'uu isinirra jiraata. nagaa buusutu isinirra jiraata. kana yoo goone waggaa 3 asittis eebba isaatiin walagarraa waadaa galanii jiru isinoo. ባልደረባዬ ደበሌ እንዳለው የመሰረት ድንጋይ አይደለም እናስቀምጥ የመጣ ነው። ዲዛይን ሳይሰራ በጀት ሳይያዝ ኮንትራክተሩ ሳይታወቅ አስቀምጦ ለመሄድ አይደለም። እዚህ በመካከላችን ያሉት ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ አንድ ጊዜ ለቅመንም አንጨርሰውም ነው። አሁን ፕሮጀክት ልናስጀምር ነው የመጣ ነው። ማን ነው ይሰራል ከተባለ በመካከላችሁ አማካሪ ድርጅቱ ከኋላ ይገኛል። ቻይና ሰቨንዞ ሪል ግሩፕ የሚባል ነው። አማካሪ ድርጅቱም ኮንትራክተሩም እዚህ ይገኛል። ከናንተ ጋር አብሮ ይሰራል። የጋራ ስራ ስለሆነ ተባብረን እንሰራዋለን። ከተባለውም ጊዜ በላይ እውን አድርገን የዚህን አካባቢ እምቅ ሀብት ለሀገራችን እንዲተርፍ እናደርጋለን። እናመሰግናለን። ከነቲያን ሱዳን ሞይጋ ስርና ፕሮጀክቲ ሀገ ከነከው ከና ጀልቀበሙ ኢሳቲፍ ሞ ዳምሳ በገ ገመደኒፊ አከሱመስ ሞ ኤርጋ አከ ሲኒፍ ደበርሰኒፍ ሞ ፕሬዝዳንትን ቡልቺንሳ ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ ኦቦ ሽመልስ አብዲሳ የኦሮሚያ ክልል ርዕሰ መስተዳድር አቶ ሽመልስ አብዲሳ የእንኳን ደስ አላችሁ መልእክትና የዕለቱን ልዩ የክብር እንግዳ እንዲጋብዙልን በአክብሮት ገለቶማ ኖራ ከበጀሞ ዶክተር አብይ አህመድ ሎሬተ ነጋ አዱኛ ሙምቸ ሚኒስቴራ ሞቱማ ፌደራላ ዲሞክራታዊ ሪፐብሊክ ኢትዮጵያ ፊኬሱማ ከበጃ ጉያ አራ ገባቡመት ሞ አብቹ በገነጋ ነው ዱፍተን ከበጀሞ ፊጃለተሞ አድዝናሽ ታያቸው አምባሳደር ኬኛ በርኖታ ጊፍቲ ዱሬ ሞቱማ ፌደራላ ዲሞክራታዊ ሪፐብሊክ ኢትዮጵያ እስንስ በገነጋ ነው ዱፍተን ከበጀሞ ኦቦ ደመቀ መኮንን ኢታና ሙምቻፊ ሚኒስቴራ ሃጃ አላ ሞቱማ ፌደራላ ዲሞክራታዊ ሪፐብሊክ ኢትዮጵያ እስንስ በጋ ብየ ጃላላ መጋላ ደምቢዶሎ በገነጋ ነው ዱፍተን ከበጀሞ ኦቦ ብናልፍ አንዱ ዓለም
hoogganaa waajjira giddugaleessa paartii badhaadhinaa isinis baga nagaan dhuftan. Kabajamtoota abbootii gadaa, keessummoota, haawwan siiqqee hundi keessan asitti argamtan hunda dursee dukkanni darbee dukkana keessatti ifa laalaa turre sana dhandhamuu yerootti jalqabne kanaan baga rabbi nagaan nu ga'e, baga waaqayyo nu milkeesse isiniin jechuun barbaada. Adeemsa jijjiiramaa kana keessatti gaaffii uummata keenyaa waggaa dheeraadhaaf gaafatamaa ture, fedhii hawaasa keenyaa kallattii maraan deebisaa badhaadhina sadarkaa naannoo keenyatti, sadarkaa biyya keenya Itoophiyaatti milkeessuudhaaf karooroleen gurguddaan qabatamanii hojiitti galamee jira. Adeemsa kana keessatti hinaaffaan, wal cabsuun qormaata guddaa nuti ta'ee qormaata kana keessatti qormaaticha hiikaa gama biraatiin immoo misoomaa fi gaaffiif fi fedhii uummata keenyaa akka guyyaa guyyaadhaan milkaa'u gochuudhaaf mootummaan naannoo, mootummaan federaalaa xiyyeeffannoo addaa kennee hojjechaa turee jira. Harki tokko hojiin barbaachisneen qabamee harka tokkoon misooma hojjechaa dhufnee jira. Amma immoo harki keenya lachuu misooma galee yeroo gabaabaa keessatti badhaadhina mirkeessuudhaaf harka wal qabannee kallattii maraan tumsuu danda'utu nurra jiraata. Isa kanaaf immoo humni murteessaan uummata keenya. Humni misoomaa murteessaan uummata keenya. Mootummaan waan qabu hunda kallattii fedhii uummataa ittiin milkeessuun xiyyeeffatee hojjechaa jira. Akkuma sila kaase inaaffaa fi inaaftuu fi goomattuun baduutu irra jiraata. Warri ana malee baduutu irra jiraata. Sababni isaa ana maleedhaan biyya hoogganuun, uummata ceesisuun, dhaloota ceesisuun hin danda'amu. Warri ana malee jedhan, warri waggaa 27 nu nyaatanis, isaaniif immoo warri farda ta'anis lachuu uummanni keenya, mootummaan keenya xaragee karaatti galchaa jira waan ta'eef baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Ammas mala adda addaatiin, maqaa adda addaatiin, tooftaa adda addaatiin, wantoota adda addaa dawoo godhachuudhaan uummata keenya qooduudhaaf, hiree nu harkaa baasuudhaaf, duubatti nu deebisuudhaaf xiyyeeffatanii hojjechaa jiru. Abjootuu danda'u, fedhuu danda'u, garuu milkeessuu hin danda'an. Sababni isaa nu faana dhugaatu jira, waaqatu jira. Dhugaadhaaf hojjennaa, waaqatu nu gargaaraa. Kanaaf fedhii isaanii hin milkaa'u, badhaadhinni cimee itti fufa. Lixa Oromiyaa, lixa Itoophiyaa akka waliigalaatti dukkana keessa ture. Mootummaan dukkana kana ifa baasuudhaaf qormaatolee hedduu waggoottan lamaan darbe kana keessa dhaabbatee lixa Oromiyaa irratti hojiilee gurguddaa karoorsee hojiitti galee jira. Akka kanaan dura makiinatti dhagaa feenee dhagaa miti kan keenya. Ijaarsa jalqabsiisna malee dhagaa bu'uuraa waadaa sobaa miti hangalamu. Waadaa sobaa oduun taane gochaa qabatamaadhaan akkuma har'a argine ijaarsa jalqabsiisna. Bu'uuruma kanaan lixa Oromiyaa qofatti waggoottan lamaan darbe pirojektiin daandii qofti pirojektii 17 birrii biiliyoona 30 ol naannoo biiliyoona 31 kan ta'u lixa Oromiyaa irratti karoorfatamee hojiitti kan galame. Baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Muummichi ministeeraa keenyas qormaata kana hunda keessatti uummata isaaniitiif hojii uummataaf ifa baasu kana kennaa guddaa kana waan nu kennitaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Daandileen kun yeroo xumuraman biyyoota ollaatti, naannolee ollaatti, gabaa giddu galeessaa faana kan caalmatti walitti nu hiisisan
jireenya hawaasa keenyaa bu'uura irraa kan jijjiiran fedhii uummata keenyaa sadarkaa olaanaatti kan milkeessan waan ta'aniif hiikoon hawaasa dinagdee biyya keenyaa fi naannoo keenya irratti inni qabu guddaadha. Kanaafuu godinaalee lixa Oromiyaa irratti hojiiwwan gurguddoo jalqabaman kan har'as asitti daandii Dambidolloo Gaambeellaa deemu kan jalqabsiisni kana dabalatee pirojektoonni hundumtuu yeroo xumuraman lixa Oromiyaa irratti dukkana oduu hin taane ifti caalmaa qormaata oduu hin taane carraa olaanaan kan keessatti calaqqisu kan keessatti lafa qabatu ta'a. Pirojektoonni kallattiiwwan adda addaatiin barnoota irratti fayyaa irratti jallisii irratti kanneen biroo irrattis xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Kana hunda keessatti uummanni keenya qindaa'ee kallattii tokkoon wal qabatee jabaatee haa hojjetuun jechuu barbaada. Hundi keessaniyyuu baga gammaddanii rabbi immoo nu kadhadhaa caalmatti milkaa'aa deemnaa ulfaadhaa galatooma. Kabaja olaanaa fi ulfina olaanaadhaan muummichi ministeeraa fi loolenni nagaa addunyaa Dr. Abiy Ahmed uummata isaaniitiif ergaa akka dabarsanii fi kallattii hojii akka nuuf kennan kabajaan gaafadha. Ulfaadhaa Noora. Abbootii gadaa, abbootii amantaa, jaarsolii biyyaa, jaallatamtoota uummata Dambidolloof naannawaa ishee, kabajamoo obbo Dammaqaa Mokonnin, kabajamoo obbo Binnaalf Andu'aalam, kabajamtoota keessummoota keenyaa, biyya jaallatamaa, biyya bareedaa, biyya hawwataa, biyya itti dhufaniin quufan kan yeroo lammaffaaf wal arguu danda'uu keenya ija nagaan wal arguu danda'uu keenyaaf gammachuun itti dhaga'ame isin ibsuu barbaada. Qeellam, Dambidolloon, Wallaggi biyya jaalalaati, biyya misoomaati, biyya hawwataa, biyya nama hammatudha jennee gaafa dubbannu jecha dhageenya miti. Keessatti guddannee miilaan keessatti fiinnee bitaa mirgaa laallee eenyummaa keenya caalaatti keessatti barannee waan ta'eef isin beennaa har'as isin jaallannaa baga nu jiraattan. Wallaggi seenaa guddaa qaba. Waan dubbatamee hin dhuminis of keessa baay'ee qaba. Haa ta'u iyyuu malee waan xixiqqaatiin qabamee waan jiruuf seenaan isaa guguddaa dhokochaa tureera. Har'a yeroo daandiin kun jalqabamu namoota muraasaa kaasuudhaan Wallaggi biyya kana ijaaruuf ummata kana bilisoomsuuf aarsaa hangamee akka kaffale qabsoo akkamii gochaa akka ture yaadachuun warraas jirruufis warraas hin jiraanneefis baay'ee waan barbaachisaa ta'eef namoota muraasa kaasuun barbaada. Itoophiyaan abdii saagaa kaasuu baannaan bilisummaan Itoophiyaaf hin galle jechuudha. Abdii saagaa jechuun biyya keessatti duwwaa osoo hin taane biyyaa ba'ee alattis birmadummaa biyyaaf faashisti balleessuuf amma aarsaa ta'utti nama qabsaa'ee Wallagga Oromiyaa fi Itoophiyaa gootummaan kan beeksise waan ta'eef Wallaggi har'as boris abdii saagaa maqaa kaasuuf yaadachiisuudhaan hagam birmadummaaf akka qabsaa'an ummata Itoophiyaaf ummata addunyaaf ibsuun yerootti barbaachisu natti fakkaata. Isaa alattis walqixxummaa namootaaf bilisummaa namootaaf namoonni addatti qabsaa'an naannoo kanaa ba'an. Namoonni baay'ee Maartin Luther King walqixxummaaf qabsaa'ee amantaan amantaaf duwwaa osoo hin taane mirga namummaaf ta'uu qaba jedhee addunyaan guutuu hin dubbataaf. Garuu Maartin Luther King Oromiyaa irraa ba'e, Wallaggaa irraa ba'e, luba godina tumsaa hojii isaaf gocha isaatiin Maartin Luther Kingitti gadi kan laalamu miti. Qabsaa'eera, barreesseera, dubbateera,
ummata koon ganu jedhee aarsaa ta'ee jira. Inni sunis kanuma godhe keenya dubbachuu waan dadhabneef dhokatee hafe malee Maartiin Luuter King kan Itoophiyaa luba guddinaa tumsaa asuma keessaa kan ba'e ta'uusaa yaadachuuf dargaggoon har'aas akka isaa ta'uuf of qopheessuu, of barsiisuu, of agarsiisuu, hojiidhaan of mul'isuu akka qabdan dhaamsa koon dabarsuu barbaada. Luba guddinaa tumsaa nan jedhe malee luba Gidaadaa Solan, luba Lataa namoota baay'ee naannoo kanarraa kaasuun hin danda'ama. Amantaa isaanii bal'ifachaa, ergaa Waaqayyoo bal'ifachaa, mirga dhalootaaf namoonni hundi walqixxummaadhaan jiraachuu akka danda'an biyya kana barsiisanii, biyya kana keessaa ba'anii fagoo deemanii barsiisanii, eenyummaa uummata kanaa agarsiisanii kan aarsaa ta'an baay'eedha. Kana alatti gama siyaasaan biyya kana karaa dimokiraatawaa ta'een ijaaruuf Itoophiyaan hundaaf kan taatu akka taatuuf namoonni bifa addaan qabsa'an naannoo kanarraa ba'anii jiru. Baaroo Tumsaa, Hayilee Fidaa, Leencoo Lataa, Galaasaa Dilboo namoota baay'ee kaasuu dandeenya. Abbootiin keenya nu dura ba'anii eenyummaa keenya akka barruuf qabsoon karaa nagaan ummata keenya walqixxummaadhaan biyya kana keessatti abbummaan jiraachuu akka danda'u namoonni qabsaa'anii aarsaa ta'an, namoonni har'as qabsa'aa jiran biyya kana naannoo kanarraa kan ba'an ta'uunsaa Itoophiyaan sirnaan yaadachuun ishee irraa eegamedha yaada. Kana alatti yeroo ammaa akka mootummaatti kan qoramaa jiru sirna ijaaruu instituushinii ijaaruu dadhabuurraan kan ka'e biyyi kun qoramaa jirti. Biyya kana keessatti namoonni sirna ijaaruun beekaman baay'een haa jiraatan malee kan akka Yilmaa Dheeressaa maqaan isaa ol ka'ee dubbatamu hin jiru. Yilmaa Dheeressaa sirna uumeen kunoo hanga har'a bakka inni hojjetee inni barsiisee inni ijaareen mootummaan kun kan gargaaramu duwwaa osoo hin taane akka fakkeenyaattis har'as kan ka'u ta'eera. Wallaggi seenaa qaba. Wallaggi qabsaa'eera. Wallaggi namoota baay'ee of keessaa baasee jira. Kana duwwaa garuu miti. Teessoon Wallaggaa Oromiyaa keessatti adda. Wallaggi naannoo Beenishaangul, naannoo Gaambeellaa, naannoo Amaaraan waldaangeessa. Wallaggi Suudaanii waldaangeessa. Wallaggi Ilubaaboor, Beddellee, Jimmaa, Shawaan waldaangeessa. Haa ta'u malee bu'uura misoomaa waan hin qabaanneef waan asitti oomishu gabaatti baasee kan hin qabaanne immoo achi bitee fidachuuf rakkachaa tureera. Bara Wallagga keessa turreetti asii Gidaamii, asii Beegii deemuun konkolaataan kan yaadamu hin turre. Gaambeellaa Dambidoolloo dhufuun kan yaadamu hin turre. Amma hawwiin keenya, fedhiin keenya hojiin hojjechaa jirru Wallagga Suudaanitti aspaaltiidhaan baasuudha. Wallagga Gaambeellatti baasuudha. Wallagga Beenishaangul aspaaltiidhaan deemuu akka danda'u gochuudha. Kara Gojjaam gara Finfinneettis akkasuma. Kun ta'aa jira. Akkuma sila jaalleen Shimallis kaasetti maallaqa baay'ee ramaduudhaan lixa Itoophiyaa walitti fiduuf hojiin guddaa hojjetamaa jira. Kun kan ta'aa jiruuf Oromoo waan taaneef Oromoo addatti fayyaduu waan barbaannuuf miti. Wallaggi Qeellam kanaa olitti argachuu osoo qabu, kanaa olitti osoo ta'uufii qabu dagatamee waan tureef hojjechaafii jirra. Namoonni Wallaggatti yookaan lixatti xiyyeeffannaa addaan misoomni ta'aa jira jedhanii yaadan yoo jiraatan dogongoranii jiru. Lixatti Wallaggatti reefuu jalqabaa jirra. Kana caalaa hojii baay'eetu nurraa eegama. Maaliif Wallaggi quunnamuu baannaan biyyoota ollaa, naannolee ollaa, godinaalee ollaa wajjiniin oomishti bunaa asitti hafuusaati. Maangoon asitti hafuusaati. Albuun asitti hafuusaati.
asitti hafuu isaatiin kan miidhamu uummata Wallaggaa duwwaa miti. Uummata Itoophiyaa guutuutu kanaan miidhama. Kanaaf naannoon kun waan argachuu qabu, waan isaa tolu dhabee waan tureef xiyyeeffannaa addaatiin misoomsuuf gaafa kaanu gargaarsa addaa gochaa fi kan jirru osoo hin taane waan isaa malu, waan isaa tolu kan kanaan duraa ta'uudha qabu isa dagatame yaadannee deebisaa akka jiru firris ormis hubachuu qaba. Ummata Dambidolloof ergaan dhaamsuu barbaadu isin keessatti guddannee eenyummaa keessan waan beennuuf tasgabbii si'annaa waaqa sodaachuu miila lamaan lafarratti hojjetanii adeemuu sammuudhaan xiinxaluu laphee ofii bal'ifachuu isa kaan hammachuu isin gorsuu hin danda'u. Haa ta'u iyyuu malee ergaan dargaggootaaf dhaamsuu barbaadu nu keessatti qabsoon yaadaa jiraachuu ni mala. Oromoon bal'aadha. Yaada baay'ee of keessaa burqisuu danda'a. Oromoon Oromoo irratti gaafa qabsaa'u misoomni akka hin hojjetamne kan dhaabu taanaan hin miidhamna. Misoomni haa hojjetamu. Nageenyi biyya keenya haa eeggamu. Ummanni keenya nagaan bahee haa galu. Isa kaan immoo karaa nagaa ta'een yaada keenya ibsachuu, ummanni keenya yaada keenya akka hubachuu gochuun hin danda'ama. Daandii dhaabuudhaan, yuunivarsiitii dhaabuudhaan maqaa haaraa ummata keenyaaf, ummanni keenya bineensa miti, ummanni keenya nama hin nyaatu, ummanni keenya nama hin dhiibu, nama hammatee jiraate. Waan hin qabaanne waan haaraa, maqaan haaraa ummata keenyaaf akka ba'u gochuun ammaaf injifannoo fakkaatu malee oolee bulee nu rakkisa waan ta'eef adara tasgabbiidhaan laphee bal'ifannee hojii qabatamaan hojii hojjennuun jaalala ummata keenyaaf qabnu agarsiisaa akka waliin dhaabbachuu akka dandeenyu garaagarummaan ilaalchaa karaa nageenyaan duwwaa ta'uu akka qabu wal ajjeesuu wal dhiibuu walirratti naafuudhaan Oromoof Oromiyaa miidhuu alatti injifannoo haaraa galmeessuu waan hin dandeenyeef tasgabbiin baay'ee murteessaadha. Kana keessatti fakkeenya tokko kaasuun barbaadu. Bakka wayiitti namoonni sassaabamanii soo dhaabbatan tokko bishaan argeetu daakuu hin beeku. Bishaan daakuu namoota achi dhaabbatan agarsiisuu waan barbaadeef utaalee bishaan keessa gala. Gaafa keessa galu bishaan akka argan kanaa miti keessa galaa rakkisaa dhan beektu namichi daakuu hin beeku hin rakkate. Hin rakkatee duudhaaf iwwixxifata. Namoonni achi jiran baay'een isaanii hin boo'u, hin iyyuu, hin wacu, garmalee wacu. Tokko achi keessaa kan laphee addaa qabu warra wacan ilaaleetu namicha ilaale. Amma wacni kun namicha kana fayyisuu danda'amoo hin danda'u jedheetu atattamaan xiinxale. Dubbiin akkas ta'u akka hin dandeenye waan galeef wayyaa uffate wajjiniin utaalee bishaan keessa gale. Hin wacne, hin iyyine, hin boo'ine, hin dubbanne. Utaalee bishaan keessa galee namicha baatee baase. Amma inni galus, amma inni tattaafatee namicha baasuus inni kaan hin waca. Wacuun nama hin fayyisu. Kan nama fayyisu waan gochuu dandeenyu barree, waan gochuu dandeenyu hubannee lubbuu namaa hambisuudha. Wacaan fayyisuun, iyyuun fayyisuun osoo danda'ame baay'ee waan taaneef silaa hin goona. Kan nurraa eeggamuuf barbaachisu hojjechuudha. Kan nurraa eeggamuuf barbaachisu Dambidolloo biyya jiitu biyya bareedduu akkasii namoonni kaan dhufanii akka arganiif Gaambeellatti aspaaltii baasuu, Asoosaatti aspaaltii baasuu, Finfinneetti aspaaltii duwwaa osoo hin taane oolee bulee haayiweeyii karaa babal'aa makiinaa baay'ee dabarsuu danda'u baasuu, ummanni kaan biyya alaati dhufee nu keessatti taa'ee eenyummaa keenya akka qoratu akka barachuu gochuudha. Kana gochuufi akka guddina keenya, akka bal'ina keenya, akka seenaaf aadaa keenya ta'uun baay'ee barbaachisaadha. Farankaan kiisii keessa gaafa taa'u in waca, in ulfaata.
farankaan sadii afur isin keessa jiraannaan kiisiin jeeqamaadha waca baay'eetu jira qarshiin garuu abbaa dhibba lamaa jiraannaan sagaleen isaan dhaga'amu gaafa ol guddachaa baatanii gaafa gochuu dandeessanii afaan sassaabbachuu laphee ballachuu hojjetanii agarsiisuu barbaada akka farankaa wacuun xiqqummaan raayyi xiqqummaan nun toluu xiqqummaan nun ta'uu hojjennu rafaa dhugaa mana dhugaatii olaa ummata kana jijjiiruu hin dandeenyu woo dandeenye halkanii guyyaa hojjechuu bakka rakkanneetti haadholiif jaarsolii nuu kadhadhaa inni akka aadaa keenyatti kadhachuu kanatu nu baasa kana goonaani waan calqabne fiixaan baasuu dandeenya kana gochuu baannaan akka farankaa wacuu malee akka abbaa birrii 200 haajaa guddaa baasu waan hin dandeenyeef akka guddummaa keenya akka taanu gorsa koon dabarsa keessattuu dargaggoon naannoo kana akkuma sira kaase isin keessaa nama baay'eetu ba'e namni guguddaa baay'ee fakkeenya nuu ta'uu danda'u baay'eetu ba'e dargaggooni akka guyyaa oolmaati namni ganama isaa balleesse guyyaa isaa sirreeffachuu hin danda'u guyyaan gaarii kan jalqabu ganama namni ganamaan ka'ee guyyaa isaa kadhannaan hojiin jalqabe guyyaa milkii argata namni dargaggummaa isaa bakka hin taanetti balleesse galgala isaa bareeffachuu hin danda'u amma yeroon humna amma yeroon hojii amma yeroon dubbiitti xiinxa'uu dandeenyu adaraa tasgabboofne waan keessa dabarrees yaadannee tokkummaa keenya cimsinee misooma hawwannee dheebonnee meeqa kadhanne kanaan dura sabeettan san isa ofitti deebisnee misoomne ummata keenya jijjiirree biyya keenya jijjiirree Itoophiyaa ijaaruun nurraa eegama maaliif ijoollee abdii saagaa waan taaneef kana gochuudhaan Itoophiyaan dhiphoodha Oromoon Itoophiyaa irraa kan ce'ee Keeniyaa keessa darbee Tanzaaniyaa Ruwaandaa Yugaandaa keessatti sanyiinsaa qacceensaa argamudha dhiphachuun nun ta'u ballachuu ballifachuu hammachuu fagaatanii ilaalutu nu ta'a waan ta'eef dargaggoon seenaa kana sirnaan qorachaa yeroo keessan itti fayyadamtanii Itoophiyaa ijaaruuf akka dhaabattan amaanaa koon dabarsuu barbaada baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja isin gidduutti argamuu koof ulfina guddaan natti dhaga'ama gaafa daandiin kun dhufnee eebbisuun nu haa ga'u amma sanatti nagaanuu ta'a nagaanuu jiraadhaa jechuun barbaada. የተከበሩ አቶ ደመቀ መኮንን በተደጋጋሚ ደምቢዶሎ ይዘኸኝ እንድትሄድ እፈልጋለሁ ያንን ህዝብ ማየት እፈልጋለሁ የሚል ጥያቄ የነበራቸው ዛሬ በመካከላችን ይገኛሉ አቶ ደመቀ እንደሚያዩት እጅግ ለም የሆነ የምድር ገነት ህዝቡም አብልቶ አቅፎ የማይጠግብ በሶሻል ሚዲያ እንደምንሰማው ሳይሆን የፍቅር የእውነትና እግዚአብሔርን የሚፈራ ህዝብ ነው እዚህ ስለተገኙ እጅግ ደስ ይለኛል መተው ህዝቡን ሰላም እንዲሉ በአክብሮት እጋብዛለሁ Galatoma jirtu kabajamo Dr. Abiy Ahmed የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ክብርት ዝናሽ ታያቸው ቀዳማዊት እመቤት የተከበራችሁ የፌደራልና የኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት ከፍተኛ አመራሮች የቀለም ደምቢዶሎ
አካባቢ ነዋሪዎች በቅድሚያ እጅግ በጣም የምመኘው በሐሳቤ ሁሉ ጊዜ አብሮኝ ካለው አካባቢ ደምቢዶሎ አካባቢ መካከላቸው መገኘቴ በጣም ደስ ብሎኛል። እንኳን ደስ ያለን ለማለት እወዳለሁ። በወጣትነት ዘመናችን ዩኒቨርሲቲ ስንማር የደምቢዶሎ የግንቢ የነቀምት አካባቢ ጓደኞች ነበሩኝ። ስለ አካባቢው በጣም ብዙ ባጎራባች አካባቢ በሆሮ ጉድሩ አለፍ ብሎ በወንበራ በጋሌሳ አብሮ ከማደግና ከመኖር ባሻገር ስለዚህ አካባቢ ብዙ ትዝታዎች እንዳገር ብዙ ሳቢዎች ከአብረውኝ ኖረዋል። አብሬ የተላበስኳቸው ብዙ ቁም ነገሮች አሉ። ከጓደኞቼ መካከል የዚህ አካባቢ ወጣት አብዱል የሚባል ከኔ ጋር ይማር የነበረ እጅግ በጣም ተወዳጁ ሙዚቀኛ ተጫዋች ሰለሞን ደነቀ ያ ደበሌ ደማሙ ያለ ሲጫወት የማወቅ ዕድሉ ነበረኝ እና ሌሎችም በልጅነታችን ስናድግ ስንማር እንደነ አብዲሳ አጋ ያሉት ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ያነሷቸው ብዙ ጀግኖች እነሱን እንዳይከን እንደ ፋና ወጊ እያሰብናቸው ያደግን ነን። በዛሬው ዕለት ደግሞ እዚህ ቦታ በመገኘት ይህን ውብ አካባቢ የማየት ከልማት ጋር ታጅቦ መንገድ ለማስመረቅ መገኘታችን ደግሞ ሌላ ታሪካዊ አጋጣሚ ነው። ይሄ አካባቢ ትልቅ የሀገራችን ትልልቅ የእድገት ቀጠና ግሮዝ ኮሪደርስ ከሚባሉት አንደኛው ይሄ አካባቢ ነው። አለመታደል ሆኖ በሚፈለገው ደረጃ የለም አይደለም። ጸጋውን ወደ ብልጽግና ወደሚፈለገው ለውጥ እና ዘመናዊነት ተሟልቶ የተሸጋገረ አይደለም። ይሄን ማልማት ይሄን ጠንካራ የልማት መሰረት የሆነ አካባቢ ነዋሪውን የጠቀመ አካባቢውን ያበለጸገ አብሮነትን በእጅጉ መሰረት ላይ ያጎለበተ እንቅስቃሴ ማድረግ በጣም ያስፈልጋል። በዚህ አጭር ጊዜያት ውስጥ ባለፉት ዓመታት ይህን የደምቢዶሎ ዩኒቨርሲቲ የመሰለ እንደዚህ አሁን እየተጀመረ ያለው መንገድ ሌሎች የመሰረተ ልማት እና ዘላቂ የማዘመኛ መንገዶች እየተሰሩ መሆናቸው በእጅጉ ያስደስታል። ባለፉት ዘመናት ተገቢ ትኩረት ባለማግኘትና በልዩ ልዩ ምክንያት እንደዚህ ሩቅ ሆነ የቆየ አካባቢ ኋላ ቀርነት በእጅጉ የተጫነው አካባቢ ነው። አሁን ደግሞ ብዙ እድሎችና ተስፋዎች በተዘረጉበትና አብረን በምንለወጥበት ጠንካራ ሀገር በምንገነባበት ጊዜ ደግሞ የተለያዩ ተገዳዳሪ ችግሮች በማወቅም ሆነ ባለማወቅ የሚያጋጥሙ እንቅፋቶች ጎን ለጎን ሲፈታተኑን ቆይተዋል። ካሁን በኋላ በእጅጉ መዘናጋት አይገባም። ካሁን በኋላ እንደ ደምቢዶሎ ያለ ዩኒቨርሲቲ የምርምር የልህቀት የኦሮሞ ኩራት ተመራማሪዎች ልሂቆች አገራችንን የሚያሻግሩና የሚለውጡ ይሆኑባታል እንጂ በሚያሳዝን ሁኔታ ተማሪዎች የሚሰጉበት ወጣቶች ሴት ተማሪዎች የሚታፈኑበትና የሚሰወሩበት በእጅጉ መሆን የለበትም። ተያይዘን አካባቢያችንን የምናለማበት ጠንካራ ሀገር የምንገነባበት የሀገር በሁሉም ማዕዘናት እጅግ ውብ የሆነ እሴት እጅግ ውብ የሆነ ሀብት እጅግ ውብ የሆነ ህብረ ብሔራዊነት ትልቅ ሀብት አለን። ሁላችንም ተያይዘን የምንኮራባት ሀገር
የምንኮራባት በዓለም ተጽዕኖ ፈጣሪነቷ እውን የሚሆንባት አገር ልትሆን ይገባል እና አብዲሳ አጋ ዋጋ የከፈሉላት በጣሊያን ደሴት እጅግ አስገራሚ ገድል የፈጸሙባት የኛ አባቶች በዚህ ተረኛ ሆነን ትውልዱን ስንመራ ደምቢዶሎን ወለጋን ጎጃምን ጎንደርን ሞያሌን ሶማሌን ጋምቤላን ቤንሻንጉልን ትግራይን ሐረሪን ሁሉንም በማዘመን ተያይዘን በጠንካራ መሰረት የምንኮራበት ሀገር ለመገንባት ጊዜው አሁን ነው። ከዚህ የተመቸ ተስፋ የለም። ከዚህ ዘመን የተመቸ ጊዜ እና ወቅት የለም። ይሄን እንወቅበት፣ አካባቢያችንን እንለውጥ፣ አብሮነትና ጠንካራ ሀገርን ገንባ። ከደምቢ ዶሎች ከቀለም ልጆች ከወለጋ ልጆች ከግንቢ ልጆች ከመንዲ ልጆች ከሁሉም የሚጠበቀው ይሄ ነውና አብረን እንርጋለን፣ አብረን እንለወጣለን። መጪው ጊዜ ብሩህ ነው። እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን ለማለት እወዳለሁ። የክብር እንግዶቻችንን በክብር ተቀበሉልን። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። ሐምሌዳን በከሳኒት ኑፍ ሲመዳ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩ የተናገሩትን ከተናገሩ በኋላ አሳንሰው መናገር እንዳይሆንብኝ እንጂ ሁለት ነገርን አንስተዋል። ያኔ መብራት ሳይኖር ውሃ ሳይኖር ጤና ተቋማት ሳይስፋፉ እንዲህ እንዳሁን ብዙ ምቹ ነገር ሳይሆን ዓለምን ያስጠሩ ምሁራን ከዚህ ፈቅለውባታል። ከማርቲን ሉተር ጋር አነጻጽረው ነው ያነሱት። እኛ ራሳችንን መሸጥ ማስተዋወቅ ብዙ ልምዱ ስለሌለን ነው እንጂ ብዙ ማርቲን ሉተሮች ከዚህ ወጡበት ብለው በስም የጠቀሷቸውን ጀግኖች አንስተዋል። ይህ መንገድ ሲጀመርም ልማትን የምንሸጥበት ምርትን እዚህ ያሉ አካባቢዎችን ለዓለም የምናበቃበት ለኢትዮጵያችን ከፍ ያለ የኢኮኖሚ መሰረት የሚጣልበት ነውና በዚህ መንገድ ሰላም፣ በዚህ መንገድ ፍቅር፣ በዚህ መንገድ ምሁራን፣ በዚህ መንገድ ብልጽግና የሚመላለስበት እንዲሆን መልእክታቸውን አስተላልፈዋል። ብልጽግና አስተሳሰብና ኢትዮጵያዊነት ነው። ኤጋ ከሰቱ እዶወን ጎቶን ሄዱን እቲ ቢቅላን ዋ ሄዱዳ ሴና ካንሳና ኑፍ ካሰኒ ግዳዳ ሶለን ስለ ዋ ካሰኒ ቱረኒ ብያ ከነ ከሰቲ ቀሮ ዳቤይዳፍሌን barnoonni akka barbaachisu hubatanii akka biyyaatitti yeroo jalqabaatiif barnoonni qaroo dhabeeyyii asitti kan jalqabame mana barnootaa kan qaroo dhabeeyyii gidaadaa soolantu jalqabsiisani mee hamilee በሀገሩ ባህል መሰረት በምርቃት አስጀምሮ የአካባቢውን ቅድም ሲያነሱ ነበር የሥራ ኃላፊዎቻችንና የሀገር ሽማግሌዎች ያዘጋጁት የአካባቢው ነዋሪዎች ያዘጋጁት አለ። አባገዳዎችና የሀገር ሽማግሌዎች ወደ መድረክ እንዲመጡልን ክቡር የክልሉ ርዕሰ መስተዳደር የዞኑ አስተዳዳሪም ይሄን እንዲያስፈጽሙልን በአክብሮት ወደ መድረክ እንድትመጡልን ጠይቃለን። ጅራቶኒ ናኖ ከና አቦቲን ገዳ አቦቲን አመንታ ከና ቆጴሰኒቲ ከኒሳን ጅራኒ